akkam jirtu daawwattootaa TVOBS amma yeroo argaa dhageettii keenya isinitti nu rageenyi irraa argaa dhageettii keenya irraa kan isinitti immoo anobsee kaasa'uuni. Badhaasni milkaa'inaa dhaabbilee Itoophiyaa walta'iinsaa fi dorgomtummaa kan cimsu ta'uu hooggantoonni dhaabbilee badhaafamanii ibsaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhaabbilee shaniif beekamtii kennaniiru. Dhaabbileen badhaafamanis ministeera qonnaa Itiyoo Telekoom, daandii qilleensa Itoophiyaa, tajaajila poostaa Itoophiyaa, piroojektii hidha guddicha haaromsa Itoophiyaati. Hooggantoonni dhaabbilee badhaafamanii kanneenis akka ibsanitti badhaasni kenname daran akka hojjetan kakaasuu caalaa dhaabbilee biroof fakkeenyummaa kan uumudha jedhanii. Hojii raawwachiistuun Itiyoo Telekoom firoota Taamiroo gama isaaniin milkaa'ina galmaa'eef beekamtiin kennamu caalaa fuulduratti hojii fooyyaa hojjechuuf kaka'umsa kan uumudhas jedhaniiru. Akkasumas dhaabbileen biroo milkaa'ina galmeessuuf akka hojjetan sadarkaa biyyaalessaatti dhaabbilee ciccimoo uumuuf kan tumsu ta'uu isaanii tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase.